Mee abbo maquma keechan nu himaati. Ambassaa. Ambassaa Ambassaan kan eenyuti? Eh? Ambassaa eenyu? Ambassaa Taaddasaa. Taaddasaa eenyu? Taaddasaa Bobbaa. Bobbaa eenyu? Bobbaa Wadalee. Wadaan eenyu? Wadalee Bunee. Bunee eenyu? Bunee Basarree. Basharree eenyu? Basarree Eeloo. Eeloo. Eh, Gosaanoo? eh, Gosti keessan? Gosni keenya Eh, Galaan. ah, Galaan isin. Eh, Galaan. Galaan keessaa eenyu ta'a? Galaan keechaa Eh. eh, galaan keechaa gosni keenya eh, Maaruu. Maaruu. Eh, Maaruu. Gadaan keenyallee eh, Duulodha. Gadaan duulodha. Eh, Haa isin quxisuudha gizaadhaaf. Gizaadha quxisuudha. Gizaadha. Ahaa, Mata qabu gaa isin hoosan. Hoosan eh. Eh, isaan hirkannaan amma isin albeen isin bira ga'ee jechuudha. Ableen na bira ga'e. Eh, amma eenyutu mata qabu mata qabuun keessan eenyu? Eenyudha inni? Maammoo Maammoo Gizaa. Gizaa. Eh, Maammoo Gizaa ta'a ta'u tole kanuma addaan baafachuufi. Eh, tole mee ereri egaa ererri sammuun isaa baay'eedha. eh, Sammuu isaa keessaa tokko immoo birbirsa kana. eh, Kan biraas immoo muttichi sin jira. eh. 8 moo 9 jedhama. Mee kana beektu mee nu himtu? Eh, Ereeri Eh, garuu ereeri Eh. eh, sagali. sagalii. Sagali Eh. amma kan irreechaa Eh, kun amma birbirsa. eh, Eh, tulluu kormaa jennamu. eh, Bakkee biiluun itti gadnamu, bakkee cincaan itti eh, irreeffa eh, bu'u eh. amma tulluu kormaa jedha. Ahaa. Tulluu kormaa kun. Birbirsa kanatti qalameeti Eh, tulluu kormaa sanitti dhaqee dhadhabne cincaan daddarba daddarbaan achitti godhama. achitti godha. Kan biraa ereer kan jedhani Mm. gamni illee tuulii jedhama. Tuulii abdaarii tuulii. Eh, Rasbaarii tuulii jedhama. Eh, ta'u. Sagalii kaa inni baay'ee qaba maqaa. Eh, Sila baay'ee qabu waannaa waannan kan. eh, Eh, Karrayyuu Daasenis- jedhama, Karrayyuu jedhama, Gaara Kooraa jedhama, Tulluu jedhama, Birbirsa jedhama, Daasee jedhama. mm. Eh, asitti immoo kunuu kunuu maqaan lama. Kun immoo Birbirsa jedhama, sun immoo Tulluu Kormaa jedhama. Tulluu kormaa jedhama. Eh, muxxichis jedhee. Mutticha muttichi siidaatirra jira miti. Eh, Eh, mutticha eh, ga- siidaatirra jira miti. Siidaa sana siidaa mutticharra jiru sana eh, eh, kormi itti kufee beekaa dhiyoo bara Hin beeku. bara idimee keessan keessatti hin beeku. abbootii keessan irratti dhageessanii Eh, amma kaa'e tuulii irratti hin kufaa dhagee. korma siidaa siidaa mutticha. Eh, ah, muxxicha irratti kufuudhaan hin dhageenye gani. Warri gara siitinoo ta'e. Wanni kun baali gaarri kun baay'eedha hundeen isaa. Eh, Baay'ee hundeen isaa baay'eedha. Eh. Garasiinis kan eh, itti eh, bulu jira. eh, Garanaanis kan itti bulu jira. eh, Amma kanaaf kuni maal irraa kun jechani mm, meeqa daangechaa kun bakkeen kun Eh. waradaa 4 daangecha. Bakkeen kun. ah, erer kun jechuudha. Eh, bakkeen kun Bakkumtu kunuyyuu? waradaa afurii. Eenyu faadha? Gumbichu. Eh, Gumbichu, Mm, Adaa. Adaa. Adaa, Tole, Basak. Basaqa, Tole, Eh, Barraki. Barraqa, 4. 4. Afuran kunuyyuu jidduu isaanii keessa jira jechuudha. Kun kun hedduu isaanii keessa. Eh, Kaan Eh, Oromoo eh, birbirsi kun. birbirsa qofa malee kaanii miti. Eh, kaanii miti. Eh, Waldaan keessa jechuudha. Eh, waldaan kun bakkuma xaaratti ta'e. eh, Maqaan dura waannaa jechuudha. Eh, harka guddaadhaanis akkamatti xaarama kanarraa wal geechee bakkuma amma kormi itti kufe kan dimbariin garasiinis garanaanis hawaasaanii. ah, ta'u, tole. Amma kanaaf immoo gabbarri keenya kan wanni nu bira ga'een Mm, xintiidhaan eenyurraan nutti dabree eh, eh, buneerraa nutti dhufee eh, bobbaarraa nutti dhufee amma kun afraffaa nutti dhufe. Eh, Duraanis jira kalaal. Duruu jira. Duruu jira. Wadaleenis. Wadaleenis. Isaan hundarraa irraa Eh, isaan hundarraa taraa nutti dhufe. eh, addaan citee beekaa hoggaa Eh, dargii gizee tokko addaan cite. Gabbarri isaa. gabbarri isaa addaan citee Eh, maali gizee Bara kam? dargii. dargii keessa. Eh, dargii jecha maal addaan cite? Eh, Eh, namni itti walii galuu didee hojjumatti dargiinis hojjumatti ari'ee eh, eh, oosanii biittis akkitti tulluu keenya ganne jedhaniituma hoolas bunas hoolas abbaa fidate silatiin galfate. Inni oosanii lafa dhoolle inni oosanii silatiin isa. ah, Eh, korma tafe malee. korma tafe malee. Eh, kan ayyiri illee dhaabbatan biyya ormaa dhaqellee dhufee silatii asitti galchaa jira. Irraa yaammatee argate. Mm, Sanii achi qaalluu mootii hin dalagu. Inni yaamman akkumatti namaa dhagaa. Waan yaammatan san misgaanaa isaa kun hojjamoo kanatti himatan. Si haa dhagoo baga sii dhagee jedhanii Mm, kormas filatu. Eh. Dhufeetu harka ofiitiin qalata. Kan nu qallu kan biyyaati. Kan biyyitti walitti hirmaate kan. yaa ta'u. Mee waqtii kan kam godhamaa kormi kun amma gaa hambaranaa har'a gootanii. Eh, Mee waqtiin isaa duri duubaa dhufteedhaan ji'a kam keessa godhama? Mee kormi isaa Durii gizee xintii durii Eh, abbookaatitiiti. ah, Dhaqqabdanii isin hoggaa sana. Ee dhagga. Intii duritti akka har'aa kun dibaa dibu. Dibaa dibuun waan biraati. Ganna nagaan nu baase. Xiqqoo duubatti nu qaba. Ganna nagaan nu baase. Dibaa dibucha Ganna nagaan nu baasidha. Nu baase. Silaa lama deebi'u jechuudha Ekkaatitis. Kormi tokko. Kormi tokko kormi Ekkaatituma ta'eetu. Dibaa dibuu shanee. Shaneedha. Shanee guyyaa meeqafaa ta'a waggaa sana? Mikaa'el. Amma dibaa yoom godhama ree egaa kormi har'a ta'ee dibaan Walumaan kaa. Walumatti ta'e jechuudha. Amma. Amma dibamee raawwate jechuudha. Raawwate jechuudha. Amma har'a godhameera kana. Har'a godhame. Egaa Har'a godhame dibame kaa. jechuudha bakka deebi'u. Dibame amma hambaan iyyaa qabu malee amma kootu kormi hin qalamaa kunneen hin jiru har'aa jiru. Amma amma xiqimtii ga'utti. Cufame jechuudha amma. Amma Gannaaf. xiqimtii ga'utti. Cufaadha. Masqala oolanii dhufaniit immoo abbaan tulluu sun dibaa bana. Dibaa immoo dhufee bana. Banee. Isinuma dhufee bana jechuudha. Yoom masqala booda. Masqala booda. Maal fiddanii dhuftu osoo immoo bunuma dhaabbannaa. Daamotii Daamotiidhaanis hin dhufu. bunaanis Warqi nu qursiidhaanis. ga'e horiis oduu biyyaan hin jenne. Jilli keenyanis hin fedhe. Warqaa hin dhabne makrumaanillee dibaa saaqna biyya. Dhuftanii bunuma dhaabbachaa dhuma. Horiis yoo finne hin finne. Hin finnaa horiis. Dibaa saaquu akkuma amma malkaa amma malkaa abbaa malkaatitu saaqa biraadha. Akkasuma kunis. Kunis akkuma dibaa saaquu jedhama jechuudha. Akkuma abbaan Akkas. malkaa malkaa saaqu sana jechuudha. Wal fakkaata. Akka. Isin saaqxan malee warri silatiitis warri biraatis dhufee asitti dhaabbachuu hin danda'u. Muddamaanis inuma dhufa. Gini waffaltii fudhata. Isin isitti goreef manumatti. Nu waffalchaa ganna nagaan baane deema waffalaa innaa. Uffaltiin kennituuf manuma. Maammoo eenyuti? Maammoo Gizaa, Gizaa eenyu? Taaddasaa, Taaddasaa eenyu? Bobbaa, Bobbaa eenyu? Wadalee, Wadalee eenyu? Bunee, Bunee eenyu? Eeloo. Mee amma gaati obboleecha abbaa keetii wajjin mata qabu. Akkanuma. Yoom jalqabdee mata qabu taate? Yoom? Mata qaboo waan ta'e waggaa 15n booda jechuudha. Waggaa abbaan Abbaan kee kiyya dabree. Eega darbanii. Anis immoo beekumaaf hin taane beekuma kana immoo isaan irraan barachaan deemaa jedhee yaaddannoon qabaa kiyya isaan irratti jechuudha. Wanta kana immoo kakaasanii nu barsiisuu danda'an ofiif hin beekne oduu hin taane isaan irraa barachaa jirra. Itti galuuf barbaannes nu seera keenya akaakilee abaabileen itti qabatan kana immoo itti kaanee guddisuu barbaanna. Isaan immoo akaakilee abaabileen keenya nu dhalanii kanaan nu ga'u nus immoo kana barannee raawwanne ilmoon keenya kana ilmaan keenya kana akka keenya kanatti akka baratan. Mee korma har'aa fiddan kana gosatu walitti buusamoo fira walitti buusamoo isinuma warra kolbaa kana qofatu qabee dhufe? Isa warra jamaa dhufee asirratti itti nu baalchaa jedhu nutti kennu. Hin baalchanii biyyarraayis immoo hin kennama biittus immoo hunduu isaaniitu walii dasitaa walitti makatee raawwateetuma bakka waliin gabbaratan. Kanaaf bakka nus immoo dasnu jedhee eebba kenninee uffaltii kenninee kanaan itti hojjenne. Yaa ta'u baalchadhumaan kan dhufe jechuudha. Baalchumaan dhufeen. Gammachuudhaan dhufee har'a affagaate illee fagoodha firaas nu dhiyeessee kan dadhabe illee dadhabin ammoo onnee itti horee raawwatee as ga'ee sabsaabii nu ta'ee dasitaadhaaf sirriitti dasnu jedha kan jedhani deebi'an gammachuudhaan kormi gammachuun dhiyaateef eebban dhiyaateef muudan dhiyaateef manguddoon ejjetee heebbisee billaan ba'ee kolbaan ba'ee qalamee fi nurraa takabbalee. Mee saddeettanii sammuu ereer saddeettan yookiin sagalan sammuu ereer keessa wannuma beektu mee amma beektu nutti himi. Gaafi hin jedhama amma geerraratti illee hin jedhama. Gaarri yeroo 7 muxichaa 9 9 bulii kootu sagaleetu barii jedhan. Kana dhagee. Geerarsa. Amma kanarratti immoo jaroota sana addaan baasuudhaaf xinnoo baay'een ittiin xinnoo naan qabdi. Baradheet illee hin qaammoo itti Mee deebi'uu ammoo danda'a. beektu maqaan nu dhahi. Tokko birbirsa kanuma silaa kanuma irra jiru Birbirsa kana. Tulluu kormaa, muxxee kormaa, achumaan immoo daansee, Daansee. daanseedha. Achumaan immoo arusicha jedhama. Achumaan immoo deebisee raawwatee muxicha jedhama. Achumaan bakka immoo tuulisiin jedhama. Walumaan yaamamu garuu Karrayyuu jarri kun karrayyuunis jira. Isaan isaas dhagee jira. Nagaa mee eenyu isiniin jennu maqaa keessan? Ani obbo Daammanuun jedhama. Daammanuu eenyuti? Alam. Alam eenyu? Bulbula. Bulbula eenyu? Badhaanee. Badhaanee eenyu? Kormaa. Kormaa eenyu? Kormaa nyamnyaa. Nyamnyaa eenyu? Jiloo. Jiloo eenyu? Jiloo Gabataa. Jiloo Gabataa eenyu? Gabataa Doorii. Doorii eenyu? Amman marratti dhaabuun oolu. Haa ta'u gosaanoo? Gosaan Aabbu. Aabbuu? Aabbuu. Warra ja'an galaan. Haa ta'u Aabbuu ja'an galaan keessaa tokko. Mee birbirsa yoomirraa jalqabdanii dhufuu jalqabdan? Moo seerattu moo jamaadhuma taatanii dhuftan? Nuti akka itti dhufne akkaataa asbaarii itti dhufnaani akkuma waaqeffannaatitti itti dhufne. Akka ayyaantuutitti jalqabne achumaan as ba'uu jammarre. Isarraa nan jalqabe. Eegan dhufe ani 79 ዓመተ ምህረtiin. Eega dhufuu jalqabdanii. Eegan biyya natti gale. Ergasii jalqabee akkaataa aadaa uummanni seerri asii kun itti kadhatamu dhufnaan ani warruma kana ani kolbaa wajjiniin arge. Warra Warruma bobbaa wadalee. Warra gubbaa wadalee. Akka Liibanitti seera hin beekna. Waan tulluu ta'us waan malkaa ta'us akkaataa waan hin beekuuf isaan wajjin oduman jiraadhu jiraadhu. Saniin booda immoo akka manguddoo biyyaatitti isaaniif immoo ergamuudha bukkee isaanii bu'e. Waan tokko tokko isin gargaarraa falmii wayiitti illee ni jira tulluu kana gubbaarra. Asii ayyaan tulluu kun jira kan ittiin falminu tulluu. Biyyuma kanarraa fudhachuudha. Sababa kanaan tulluun abbaa qabdi. Hanga nama dhalate bakka irraan buqqa'u. Suni kara deemaa ta'a yookaan immoo ayyaantuu ta'ee yoggaa dhufe ayyaantummaadhaan dhufa malee tulluun keechanuma. Dirreen anuma abbaa dirreeti. Abbaa dirreeti. Ammaan jammaree tulluun keechanuma kan jedhu kana goosifnee fi ani biyya kanatti deebi'ee ergasii isaanis immoo wal fudhannee anis immoo argadhe irraa milkaa'ee jira. Asbaarii kanaa waggaa dhufan egaa xiqimtii irraa jammarama. Masqala hin ba'an asitti. Masqala irraa isaantu dibaa saaqataa. Wal biraan hafnu isaan faana dhufna. Waaqeffatanii gaafa horii saaqatanis hin qabanii gaafa xaadiqin saaqatanillee kana ni beeka. Amma kana dirasii waliin jiraannee achumaan jalqabee xiqimtiitti yoo dabarre Gabri'eel xiqimtii illee uummanni yaa'a waaqeffatu. Hidaar Mikaa'el illee waaqeffatu tulluu kanarratti akkana ni beekutti. Isarraan jalqabee isaas illee waaqeffatamu. Isarraan jalqabee hamma gimbootatti illee Gabri'eel gubbaa hin yaa'a. Isaan booda egaa saneetti deemna. Xaqlaallan Mikaa'ela saneeti. An cufaadha. Cufiinsa jechuudha. Kana Mee mooticha siidaa sana dhaqee argeera. Akkanumatti daalachaa'eetu mataa bara hin qabu erga korma dhabee naan jedhan nama naannoo sana. Waa jettu haasa'umaanillee yoo dhageessan mee gosa kamtu itti qalaa ture yookiin immoo warra kamtu itti qalaa ture beektu mee siidaa mooticha kana? Siidaa wanni ani beekuu hin dandeenyeef ani miila kiyyaan kotteedhaan dhageetii arge. Egaa as dhufna malee asii fi amma hangamaa tuulii hin beekne. Isa uummanni akka itti qalu beeka. Gaafa immoo achi baanuu nama wayii wajjin baanee Masaroo Geexee hin jennu ishuma wajjin baaneeti hin qallaa jedhanii baane. Adda jaboo hin jedhamu kana. Achi Adda jaboo? Adda jaboo hin jedhamu tulluu guddichi dheeraan jira. Adda jaboo kan jedhamu hin jiraa? Ee jira. Tole. Achi baaneeti amma bakkee isaan horiin itti qalame hin beeku. Akkanumatti ta'a tulluun sun. Adda jaboo kun. Isaa gaditti jira siidaa sun. Siidaan mootichaa kun. Siidaa nyaan jedhamee yaamamu. Isaa gadi jira siidaa san gubbaa dhaqnee achirratti muunni muudame jabanaan dhaabama biitti illee achi gubbaarratti qala malee kana gubbaarratti qalamee hin beeku. Siidaa mootichaa irratti qalamee hin beeku. Qalamee hin beeku. Achi as deebinee gaammoo asii akkam beekutti muxicha harusicha jedhan kana saanu kan beeta mangistiin jiru kun illee asiin jira tulluun isallee nan beeka. Innaa karradaasee kan jedhamu kanas nan beeka garuu qabatamaadha wanni irratti Godhamu waaqeffatamu hin jiru. hin jiru. Akkanumatti lakkaa'ama. Akkan hin lakkaa'ama akkanumatti. Dura hunduu abbuma qaba ture dur. Maqaa qabu malee jarreen kana hunduu irratti hin gabbarree tulluu kana lamaan bichaa. Amma kan jedhamu muxicha kana warra hiriira bayyiidhaan qaluuti. Warra hiriira bayyii. Hiriira bayyii. Karaa akaakii basaqaa kana warra hiriira bayyiidhaan jedhamu itti qalamu. Daa'ummaa kiyyaan gisee horii eeguu achi keessatti arge kanan beeku kanaaf ani xinnoo ani Muxicha jechuudha. muxicha. Siidaa. Siidaa muxicha. Muxichuma. Muxichuma. Siidaa Isaantu itti qala. Immoo kan gadaanu kan immoo isaan warra guddaadha warra ulfaa qabu warra caaccuu qabu. Isaanis immoo amma deebi'anii turaan seerri illee harkaa ba'ee bu'eeti. Indagana akaakilee abaabilee dhaqanii hafuura dhaqanii gaafatatanii raawwatanii amma yaada sana itti galanii gabbarachaa jiru. Seera sana itti qajeelfachaa jirudha. Kormaan gabbarachaa jiru. Hunduu bitti Isaan itti deebi'an jechuudha. Itti deebi'anii galanii. Warri jira jechuudha. Jira isaan amma. Warra eenyu jedhama? Isaani warra guddataa. Buttaati. Guddataa Buttaa jiru. Jedhamanii. Sammuu Ereeriirraa kan Birbirsaati fi kan Tuuliitu gabbara qaba jechuudha. Kanuma lamaantu Kana jira lamaan hin jechuudha. beekne Malee sirriitti. kun hafe jechuudha. Barri isaatu hin beekamu. Barri isaan beekamu. Amma mee Malkaa Tulluu amma gaa waa'uma Ereer dubbanne waan ta'eef malkaan isin jira, dirreen jira, wanni biyyi itti bahu jechuudha. Kan gadaanis itti baatu ta'uu danda'a. Malkaan Waddeechatti irree seera qabaachuu danda'a hin jiraatu. Malkaan kan jiru amma malkaan amma kunoo asii bu'anii itti qalani malkaa dalagaa jira. Malkaa dalagaa kun eecha? As Waddeecha. Waddeecha. Aha, Waddeechuma kanatu malkaa dalagaa jedhama. Bakkeen malkaa dalagaa jedhama keessattuu. Isarratti akkuma kanaatti biitti itti hirmaatee ammas dullacha itti qalan kormaa muti. Dullacha malkaatti kan qalamu. Dullacha qalanii biitti hirmaateetuma akkasumatti biitti walitti guuree ammas akkuma tulluu kanaa dura deemannu ani dullacha sanis qala. Yoom yoom inni kan godhamu? Inni Seerri isaa. Inni kan godhamu xintii dur tisaasi. Tasaasii godhama. Oomoo tisaasii sanis harki dadhabe xarrii isin godha. Godhamaatuma jira inni amma addaan hin cinne moo? Hedduudhaan ciccitaatu jira. Ciccitaatuma. Ciccitaatu. Bara tokko tokko nima guuta. Bara tokko tokko yaadachaatuma ciccitaatuma jira. Mee malkaa dalagaa kanaan biraa naannoo keessanitti naannoo Ereer kana marsee kan jiru malkaan gabbara qabu yookiin immoo akkanuma seera qabu. Kan malkaa dalagaatti oli malkuma warra amma tulluu tuulii jennee kan malkaa warra Guddataa Buttaa Warra jedhanii. Guddataa Buttaa kana. Ani kun tulluu tuulii kan. Ammas isaantu itti baha. Durii galaan muluu sabasabaniitti galaan muluun achitti baha. Amma immoo laallu ciccitte hafee natti fakkaata hedduudha. Eessa inni bakkeen isaa? Bakkeen isaa bakkee kunoo cala bishaan ciisu kana. Bishaan amma ciisu mul'atu Ee kana kunoo jechuudha. isin ciisu kana. Isuma mata isuma jala Bishaan isuma kuufamaa gubbaa. jechuudha. Bishaan isumarraa kuufame jechuudha. Waddeechumatu achi dhaqaa miti? Waddeechi achii gadi dhufa. Isumatu dhufa. Tokkuma jechuudha bakka ittiin malkaatu adda adda malee. Malkaatu adda adda malee achuma. Lagni tokkuma. Lagni tokko. Lagni tokkuma. Isaantu itti qalaa. Amma immoo iddoodhaan hoo laallu waan ciccite nutti fakkaata. Garuu warri beektanii jirti. Akkuma amma nu sirreessitan wanni garaa na nyaate tokko yoon biyya kana dhufu malkaanii fi amma asbaarii guddaa tokko jira guddichi wayii maasaa keessa bakkeen dur isin itti qaltan sun. Amma ani keessa kiyyatti wanni himamaa natti ta'u yoo sani asbaarii san jalatti qalama dullachi kun. Amma immoo malkaatti gadi hiiqxan eegasi. Sababni kun jarri kun duraan asbaarii gabbara. Amma immoo maaliif bakkee saniin immoo malkaa namni hin ce'u. Asbaariin garuu dullachatti itti qalame. Akkaataa biyya Liiban itti beektan. Warri asbaartitti innaa asbaarii san jalaa muran bakka sanii. Muri jennaan jarri kun malkaatti gadi foqoqe. Amma wanni inni kaase kun dur golooleen tokko bal'aa jira. Gaaddisumas. Bakkeen sun maasan irraa alaala zuura isaatiitu jillata. Amma gisee dargii sanii asheeta namaa kenna. Asheeta namaa kenninaan gololee san jigse. Gololee san jigsinaan nu silaa asheeta ormaan falamnu maali jennee malkaa teenya gadi hin lakkifnu jennee laga yaa'a keessatti gadi yaa'uma keessatti gadi hin afaafuma gubbaarra. Asheeta ormaa maal goonaa falamnaa jennee achitti gadi falmii san dhaquutti daanyan nu faradu. Deebiin kanuma maarree deebii san deebiin kanuma. Bakka baraa kanatti dhagatti gadi illee akkuma amma inni jedhe kana dhagatti gadi kun keenya sirriidha. Abbaa sanis maaliif wanta kana asbaarii biitti jalatti gabbare jigsite jennaan jigse inni ajigsu dhiisan ragumatti gadi hidhanneetu lagni waltajiidha waltajjii osoo itti gadi hineet akkuma inni amma jedhe kana dullichis qalamaatuma jira.